Maali gaa? Yaa abo. Dhaabbu dhaabbu. Afaaniin baasin na jalatti isin sissiqinaa. Waa'ee sabaa saniif deemtaami? Ee sanumaaf deemaa bara. An kophaa tiyya laal, an Safwaani malee kophaa tiyya saba guutuu miti. Waa'ee sabaa kophaa tiyya akkam godheetiin deemuu ni dande'an. Dhaabbu narraa. Ani Safu'aanii malee sabaa miti naan jedhaa jirtaa sira? Kana achumatti dhiisiti waan guyyaa siin jedhe akkam gootee jirta mari'attanii? Eenyu wajjin mari'adha? Abdii wajjinoo? Abdiinis saba dabalamee abdii yoom waa'ee sabaa hojjetaa fi waa'ee sabaa dubbataa dhageesse ati. Abdiin halkanii guyyaa nyaatee dhugee rafuma malee mee maal isaati agarte abdii? Yaa aboo mucaa kanatti dhiyaattee maan gorsine maa of hin barsiisne? Kam barsiisnee kam dhiisna isa namni sabaaf dhaabbatu halkanii guyyaa qoonqoo nyaateetuma rafee ka'ee nyaatee rafee sagaraa dhaqee kanumaa bakka isaa hojii amma walitti idaamneeti saba jaamna hoggaasan. Yaa obboleessa kiyya siin galle bar ka biyya keessa jiru laphee ofii baasetiin bar rasaasaaf of kennaa jira. Inni immoo daabboo nyaatee ciisuu osoo hin ta'initti sagalee uummata keenyaa ta'ee yoo danda'e mallaqaan qarqaaree yookiin immoo yaadan qarqaaree saba keenya san rakkoo san keessaa baasuuf ka miidhame ka luyti miidhame ka qaamni isaa hir'atee jedhe mallaqa qarqaarree baasnee jechuudha saba keenya yaalachuu qabna malee daabboo nyaataniitiin ciisuun immoo bu'aan qabu. Kana immoo siif balleesse gorsitee karaa irratti deebisuu qabda malee. Eenyutu gorfama sa eenyuun ni gorfama naan jetta? Abdii gorfama. Hooma ajaa'ibaa fidde. Abdiin amma nama gorfamuu sila. Abdiin akkam hin gorfamne? Maali inni namaa miti? Waan namni jedhuun hin dhaga'u. Eega ka gorfamu taate ka akkas taanaan anaaf hin dhabini. Beenu kaa walumaan deemnee gorsina akkas taanaan. Nu yaasi abdirraa abdii murannu. Seenaa. Jaartii Abdii. Jaartii Abdii jettan isaa. Jaartii haadha hirribaa naan hin jettanii maqaa bareechitaniiti immoo jaartii Abdii naan jettani. Kanaafuu jaartii hirribaa jedhamtaa jechuudha. Rafutti hin jiru mee isa jira. Eessa jira mee jira? Mataa nan garagarchinaa tun deema mana achaan ture malaala. Mana hirribaa dhiisee kara biraa rafaa jechuudha. Nu yaasi gaabbee. Hirribni bootaan maal filatti bakkuma argatetti jiga akka muka dulloomee. Tole jaartii hirribaa maaltu si yaachisa akkanatti? Maal taate moo ati? Wal loltanii? Maal jette ati immoo? Jaartii hirribaa naan jettaa jettee mana dhuftee na arrabsuu barbaadde? Hayi. Inni wayi siin jee siitu jee dura. Kana qofatu sammuun nan dalagu jedha lakkaa edaa tan namni dhaabbatee deemu guutuun sammuun hin dalagu. Inni hirriba waan jaalatuuf abbaa hirribaa jedha isiniin jedhe malee ani jaartii hirribaati miti. Hundaafuu ana dubbii na barbaada dhuftan moo abdii barbaada dhuftan? Abdii yoo barbaaddan achi jira deemaa narraa. Hayi. Hayi. Nama akkanaa kana waan sabaatii meelaan. Hayi. Nama kanaa daabboo afaanii hin buufatin. Nama akkanaa kanaati waan sabaatiif nu wajji dhaabbateetta. Meelaan daabboo afaan kaayyatee afaan hin buufanne. Yaa aboo abdii magana irraa abdii murra nu jenneeti bar. Laal waa meeqatu jira ati ka yaaduu qabdu laal. Tokkoffaa ka saba gurguratu ka garaaf jedheetiin mallaqa fudhateetiin saba isaa deebi'ee saba isaa wanjaleetiin baaseetiin mana hidhaatti ficciisaa jiru. Qeeroo ajjeesiisaa jiru. Ka akkanaa kana kunoo ka akka isaa kana daabboo afaan kaatee rafa yaa obboleessi. Abdii. Amma akka isaa miiliyoona meeqaa jira akkanatti daabboo afaan kaatee ciisu. Isaanii hojii saabbamnee miiliyoona 50 seenne akkam jetta gaa. Abdii. Hin dhagahu laal yaa obboleessi Abdii. Laal osoo laal qeerroo akka isaan osoo biratti ajjeesan hin dhagahu laal kun. Yaa aboo Abdii. Abdii. Abdii hey. Hey la yoom rafta? Karaa kana kunoo laal sabni keenya akkasitti kun dhiigni yaa'a kun mana hidhaatitti dhuma inni daabboo afaan kaatee sitti naa rafa. Abdii. Abdii hey mee. Abbaa isinuu garaa nama nyaattan tan nama maraatee waliin maraattan. Mee waan hin jee abbaa mana keetiiti gaa sii beekaati. Inni hirriiba akkami kaa itti iyyinee iyyinee dhago bishaan itti naqanii. Sinirree garaa na nyaattani daabboodhuma afaan isaatiin nyaatamtu tana garaa nama nyaata. Daabboo afaan fuutan malee inni hirribaan ka'u. Tana moo? Ee. Boo? Akka xuuxxoo kinoo qabateetuma akkumatti ciisa. Kun qabsaawaa daabboo tumayyii yoo haa. Yaa aboo Sin durattuu qabsaa'aa biyyaa jettaniitti itti dhuftanii? Abdii. Daabboo biyyan tana kaa'u. Abdii. Maal fakkaatu as ciisee? hiyyeeyyedha. Abdi, sabni keenya biyyaa dhumaa jira. Ati asitti daabboo namaa fixaa jirta. Yaa obboleessa kiyya, dhiigni saba keetii sin mararu. Ilaa yoom nyaattame? Ilaa yoom nyaattame? Kana fixaa fixa. Dhiiga saba keetii ilaaltee ilaa yoom gad si liqimsiti? Lubbuun tee tana akkamitti gad si liqimsiti? Dhiiga lammii keetii ka qeerroo osoo inni akkasitti dhangala'u. Daabboo akkam nyaatta ati? Daabboo midhaanii nyaadha kaa. Maal hojjechuu barbaaddan naan? Ka akka keetii kana wajjin lakkaa'amneeti bar miliyoona 50 ka ta'an. Kanaas ana keessaa isaa bakka. Qoyaa maal taatan isin hirribaa na kaastan daabboo kiyya narraa fudhattan maal barbaaddan halkaniin maal na biraa gootan dhiiroo. Maal na biraa gootan jette? Obboleessa kiyya, saba keenya biyya keenyaa laal, qeerroon keenya dhiigni isaa dhangala'aa, kuun madaawee, kuun mana hidhaatitti shamee, kuun nyaata malee bulee, haati ilmoo dhabdee, na dhageeffadhu. Maal godhi naan Ha? jettanii? Na dhageeffadhu, maal godhi naan jetta jetta. Ati quba hin qabdu hanga har'aan kana magaalama kana keessa naa teetta. Caabi maal narraa barbaadde? Daabboo kiyya san nyaachuu dhufte. Daabboo maalii miti, biyyee nyaatta. Dhageeffadhu. Laal maal jedha? Waamicha Oromoota biyya Yaman magaalaa Sana'aa fi naannawa isheetti argamtu hundaaf. Sanyii duguggaa ilmaan Oromoo irratti mootummaan Itiyoophiyaa finiinsaa lammiiwwanii ilmaan Oromoo kan biyya keessatti dhumaa jiraniif, akkasuma hayyoota siyaasaa mana hidhaa keessatti dararamaa jiranii fi sagalee akka taanuu fi akkasumas jechuudha ilmaan Oromoo kan madaayaniif qarqaarsa lammummaa akka goonuuf guyyaa 4 ji'a 9 bara 2020 jechuudha bakkeen Saalaa Lulaa, Joowlaa Asarii fi Sabaafoon jidduutti yookiin Pilaazaa Hotel bira jechuudha. Kanaaf lakkoofsi bilbilas jala kanas kaa'amee jira jechuudha. Asirraa fudhateetiin bilbiluu dandeessa jechuudha. Kanaaf nuti wanti bootaa kana dhufneef jechuudha. Lammii Achitti keenya argami jechuu barbaadde. Achitti argamtee jechuudha, waan qabdurraa sagalee keetiniif mallaqa kee baastee lammii kee jechuudha ka madaawaniitiin hospitaala garagaraa keessatti wal'aansa osoo hin argatan turan jechuudha. Isaaniif akka sagalee taatu, akka mallaqa birrii takkas maan taane jechuudha. Isaaf ni fayyada. Ka achitti dhukkubsatee achi jiru kanaaf. Yeroo hunda as teettee daabboo kana nyaachuu, waan daabboo kanaan bitattu kana lammii keetiif yoo ergite si fayyadaa jechuudha. Kanaaf Laal, qaxaroo guyyaa ati jette kanatti mucayyoo wajji wayii waliin waan qabuuf dhufuu hin danda'u. Gargaarsa san keessatti argamuu hin danda'u. Hin xaarinaa, deemaa na bira. Mucayyoo jedhee bar, hin dhageessanii? Mucayyoo maali? Adaadaa, mucayyoo adaadaati yaada. Dhageessa. Mucayyoo adaadati. Hin danda'u, na biraa deemaa isiniin jedhe. Amma deemtee saba kan hin gargaartu? Fidi daabboo kiyya. Deemii isiniin jedhe. Hin gargaartu? Hin Hin gargaaru. ka'in. Ati reefu iyyuu naan jette. Abdiin hin dhaga'uu naan jettee turte. Sa'aa fixuu hin qabnu baay'ee irratti. Sa'aa fixuu qabnu, obboleettii teenya. Nagaan turamee amma Jaartii Abdii, jaartii ribaa. Kaateen waliin hin deemtu. Amma hirriba ariifadhee jira. Ariifadheera akka ajaa'ibaa kanatti hirriba jala irraa na kaaftan san deema, na biraa deema. Hin deemu, deema. Hin deemtu. Hin deemtu. Saba kan gargaartuumi. Lammii kee kan dhiigaa jiru gargaartu. Abbaan gargaaru jedhe, deema. Tole, nu yaasi Abbe, nu lammii keenya dafnee dhaqqabanna. Guyyaan tokko ni dhufa. Akkas jettee ree Abdii? Egaa akkas ta'eeti. Lammii keetiif dhiiguuf feetumi? Ani deemeetan saba kiyya barbaada. Ati asuma ciisitoon nama daabboo kee kana sitti fidu, nama bishaan sitti fidu eeggadhu. Ani saba kiyyan gargaara. Har'a booda hargaa kee hin barbaadu. Si waliin hin deemu, isaan waliin nan deema. Wajjin deema anillee, isaan immoo akkas ta'a. Eentu daabboo naa kennaree? Anillee isuma wajjin deema akkas taanaan. Haa? Anillee jarma waliin deemee uummata kiyya gargaaruu naa wayyaa, akkama godhanummaan dura birrii tanallee baasuu hin barbaanne. Maaluma abbaa kiyyaa ta'a, jaartii tiyya dhabuu irra dhaqee uummata kiyya kana gargaaruutu naa caala. Na eegaa, dhufee si wajjin gargaara, anillee na eegaa. Egaa akkuma dhageettan jechaadha, guyyaa September 4 jechaadha, Yemen magaalaa Sanaa keessatti akka hin hafne, lammiin lammiidhaaf kan jedhu jechaadha, gargaarsaaf qophiin hundi xumuramee jira jechaadha. Egaa hordoftootaa fi daawwattoota keenya ilmaan Oromoo kan addunyaa jirtan hundaafuu, akkasumatti keessaafuu warra biyya Yaman magaalaa San'aa fi naannawa ishitti argamtan hundi keessanuu, guyyaa gartee lammiin lammiif gartee sababa godhachuudhaan obboleeyyan keenya qeeyroo biyyaa gartee dhumaa jirtu, madaawaa jirtu nuuf ja'anii, gartee isaan achitti nuuf ja'anii, Oromummaa tana ja'anii, foon lafee teenyaaf ja'anii achitti lafeen isaanii cabaa jirtu, dhiiga isaaniitiif ja'anii dhiigni isaanii dhangala'aa jiru saniif jecha guyyaa September 4, guyyaa Jum'aa gartee torbaan. Jum'aa amma boruu kana odoo hin ta'in Jum'aa dhufu magaalaa Yaman San'aa Saalata Luulaa kan jedhamutti Asaritti kan arkamu qophii addaa qophaa'ee gartee qeeroo teenya gargaaruuf maaliif gartee kiniina takka dhukkubbii isaanii san ta isaan nuu jecha laalatan san maaliif gartee irraan ittisne 100 1000 500 waan kana 100 fi 1000 gartee waan biraattuu ni baasna waan adda addaattuu ni baasna garuu isaaniif Yoo laaluma xiqqoo sanuu laaluma sanuu irraa ittiste jenneeti waan kana akka qophaa'u tahee jira. Wanni kun eega qophaa'efuu irra hirmaannee gartee qeeyroo teenya bira haa dhaabbannu, saba keenya bira haa dhaabbannu. Yoo arraan tana nuti isaan bira dhaabbannee gartee isaanillee nama ni qabnaa ja'anii hamileedhaan gartee falmachuu dandayanii rakkoo addaa keessa jiranii rakkoo tana akka irraa ittisnuuf isaan cina akka dhaabbannu kabajamtoota gartee baqattoota magaalaa Yaman San'aa keessa jirtan akka nurraa hin hafne inshaa Allah guyyaa san akka qeeyroo teenya bira dhaabbannee waan gaariidhaan akka boonsinu abdii qabna galatoomaa. Okay, yooyyaa jennee jirra. Akkuma isaan jedhan jechuudha September 4 baatii 9ffaa jechuudha bara 2020 Asar jechuudha Sara Lol ka jedhu keessatti akka wal agarru achitti wal garree jechuudha baqattoonni Yaman jechuudha magaalaa sanaa fi naannawa isaanii jiran achi dhuftaniitiin qarshii 50 irraa kaaftanii hanga qabdanirraa jechuudha waan qabdanirraa yoo kennitan yoo hin qabnes immoo achi dhaqxaniitiin uummata keenyaaf yoo sagalee taatan baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Fakkeenyaaf jechuudha warreen biyya keessa qaama ofii qaama miidhamaa ta'aniitiin fuulduratti ba'anii lolaniitiin saba isaaniitiif dhumaa jiran jechuudha. Waan Oromummaan isaanii itti mi'oofteef jechuudha. Sabni keenya Oromoon jechuudha yoomiyyuu amantiidhaan wal hin qoodnu jechuudha nuti. Nuti Oromummaa keenya beekna malee waan biraa hin beeknu. Kanaaf akkuma kana jechuudha akkuma nuti amma qophii kana qopheessineetiin gaafa guyyaa afurii wal geennu nurraa fakkeenya fudhattanii jechuudha warreen biyyoota guddatanii fi biyyoota garagaraa keessa jirtan lammii keessaniif akka bakka buutan akka qarqaartan asumaan dhaamsa dabarsa gaafa guyyaa afurii akka nurraa hin hafne achitti wal agarraa waan jiru immoo wajjin mari'anneetiin saba keenya bira dhaabbanna jedha nagaan naaf jiraadha. Egaa akkuma isiniin jedhanitti hundumti keessanuu wanni magaalaa sanaa keessa jirtan guyyaa sana akka nu jalaa hin hafne jennee dhaamsa isinitti dhaamsanna. Hundi keessanuu hanga dandeessaniin tun xiqqaadha tun guddaadha odoo hin jedhin hanga humna keessanii akka saba keessan gargaartan isiniin jennee dhaamsa isinitti dhaammannee jirra. Hundi keessanuu saba keessan cinaa dhaabbadhaa isiniin jenna. Nurraa hin hafinaa guyyaa san galatoomaa isiniin jenna. Gaafa guyyaa afurii jummata. Akka nurraa hin hafne. Lammiin lammiidhaaf. Yaa doddotii gammoojii dhakaraan si dooyate jiboolee abbaa kootii haala gaatu fooyate. Yaa doddotii gammoojii dhakaraan si dooyate jiboolee abbaa kootii haala gaatu fooyate. Abshir mirgi keetumaa jiboo boorataa gaara boorataa booree baasuu siifuu garaa na aara. Deeboon kalee deebitee akka gootu beektatu yaa abbaa burree shimalaa karra saasamoo.